Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu juga betul khiyya. Amma walid dia bine jirra mal qabatti dia biti yo jetta imuma ibsarratti akas video da isini mufu dufne gai maqanu ballesu jirani akasi sanuma qabanne isini dufne jechuun bira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtootaa fi daawwattoota suuraa tub jirtu isin jechaadha arraan tana maal qabattanii dhuftan yoo jettanii dhimmi wanni arra nuti qabannee dhufne ani jechuudha yeroo amma dura ibsaa sooressaan qabe san irratti walitti dubbannee ture sababa dhimma san irratti seenee ibsaallee seenee jechuudha. Ammaan tana kunuutii bakka guyyaatoo anaaf nuti tokko isaa deemu jiru ibsaan shaaroon nu harkee ture jechuudha. Annaa sanboota jechuudha shaaratti yeroo nu harku nu deemu jiru duubaa fi gaartee sanboota achitti walollee ture bakka mucaan dhiisii jennaan jee deemee akkasitti sanboota sa'a dira dabalee amee nu karaa deemu jiru dhufanii san irratti walollee jechuudha. Yeroo walollu anis bakka dhee bakka akka malee yeroo inni da'u achii dhuftee askaree naqabdee hidhaa butii kudhan akkas ture jechuudha. Amma biheetiin jira haalaan yollaa'ee akkasitti jechuudha kunuutii ammaan tana hidhaadhaa bee gama keessan dhufee jechuudha. Maaliif yoo jettanii wanni takka wanni dabarsuu barbaadu namoonni hedduun jechuudha ani hidhaan ture firoo akkana siituutu ibsaa firootu ibsaa maraachee maal fa'aa jedhanii haasoo jiranii warra akkasitti fudhatee jiruu fi koomentii jalatti illee firoo laatu kana firaayyullee isaa akkana godhee maal jechuu jiranii jechuudha. Namoonni hedduun keessanii ani garuu waan isin jettan tana keessan jiru jechuudha. Kuni dhimma biraati. Firootu maal godhee maali jechuun waan biraati. Ibsaan jechuudha akkaan yeroo hidhamee beeksanii silaa jechuudha. Wanni kun itti dhufuu baatee akka jechuu qabaatu silaa akka tolchee biriitiin irraa kabalaa jechuudha. Akka ta'eeti yaadii hedduu takka dhufee jechuudha. Garuutu ani yeroo inni dhufu bakka akkasitti natti himanii ibsaan akkana ta'ee jira maal jedhanii bakka sandarratti jechuudha jalaa dhaabbate jechuudha. Sanboota illee sa'a ibsa san barbaadiitiin hin agarree jechuudha. Yeroo barbaadu hin agarree ture. Sanii fi bakka anis jalaa dhaabbate jechuudha. Amma namoonni hedduun keessan firootu akkas godhee maal ibsanii hangaa'uun mana hidhaatiin jira. Amma beekni malee jechuun ibsaa namni sodaadhaa fi maaliif jecha hin godhu jechuudha. Waan akkasii nama takka nama sodaatee yookaan maal jettu waa siiriif maal nyaatu godhan malee waan akkasii ittiin hojjaannee anidhaan jira ture gizeeniin bee angaruu akka yaadutti akka waan mala beekaa yaada baaftee na fakkaata maaliif irraa akkaan kafaluuni beeka waan ta'eef sababa takka malee har'aan na dhufee olollee qabamee ture sanii fi akka waan namni fayyaas ittiin dubbanne jechuudhaaf kana jiru na fakkaatti akka yaada fayyattiin baana yoo ni fiifi immoo kan dhugaa sanitee rabbi haa fayyisu jennaan itillee du'aa inni gunaaf jechuudha. Naa sanboota jechuun bakka taakkasii jechuudha ani bakka hidhaa bu'uu hiyyaaf namoota takkaas warrootan aduwwiitii wal gammadan faayyoo jiraatanii agartee miti ani dhaaboo hojjaaf alhamdulillah irra gumaan kan tokkodha. Abbaan fedhiyyoon fi akka fedhiyyeessi waan namni juusan keessa hin jiru jechuudha. Inni namaa waan akkasii mareetee akka fedhiyyoo jeessu rabbiin keessa jiru waan ta'eef waan akka hin danda'an jechuudha. Ta'a akkasiitii ani hidhaa biitiin jiraan isin jaa gamammaanuu yaada qabullee sooretaan isin fayyadamu. Okay, akkasanii akkuma inni isin jee edee isin himeetiin ture firoo ani edee viidiyoo san irratti kunaasu maqaan naa firoos waliin dhahamee ture akkas isittu siilitti godhee nuunjaa warri koomantii distee saayibee isaatee sa'aa distee kaan magarsaa jii hundumti isaaniitu jechuudha. Isa isin malee namni wal dhabbee qabaniin hin jirtu isintu itti godhee yaaniiti maqaan balleessan nuti jechuu ibsaan akkasi jabaatee siiriitti godhuu san maddii waan ga'uunatti hin fakkaatu nuti isaa miti nama isarra jajjabattus waan akkanaa yaannu ibsaachuun akkeessa harka keenya tokkicha kan keessa hombo waan itti goonu irraafis hin qabnu immoo yoo dhuguma taate rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu jennaan nutis du'aa godhan fi isinis du'aa godhan immoo dhimmi keenya akkuma isin hin jenne gaa hin dhumamne silaa akka walitti deemu saniin ittuma fufa ture sababaa inni amma maraachuu fi kanaas sammuun jeeqamuu kanaan jidduutti khalaas dhaabnee jirra. Fakkeenyaaf loliinsa kana namni fiifuu sammuun garagaltee akkamitti wajjin lolteennee garuu immoo ganaaf ammas immoo sa'aatis ta'e magarsaa haa viidiyoo wajjin waraabansa yoo agarree hin dhiifnu immoo ibsaa immoo amma hanga inni wayyaa'ee fayyutti hin dubbannu ittiin dubbannu jechuu keenya rabbi haa fayyisu. Akkas firoonis akkuma isin hime hidhaa ture edee akkuma isin jee khalaas firoos namni fidaa jees baalama isin isinillee
fideetiin jira innoti inni akkuma yaada isinii dabarsee irraa dhageessanii jirtanii immoo waan tana keessa nuti hin jirru tana keessa nu baasaa jechuu barbaanneti. Ibsaawwan itti godhanii akkasii isaantu maraachee wanni jedhan nuti waan akkasii hin beekne jechuun siira jechuun ni beeknaa siira jechuun karaa tokkoon shirkiidha karaa rabbittis ta'ee rabbitti sharraquudha waa hedduudha tana ni beekna nuti osoo tana beeknu hin daleen rabbittii fi ilma namattis fokkottu fakkeenyaaf waan akhiraa keessi jalaa balleessitu waa hedduudha ni beekta warri beektanis ni beektanii shirkii jechuun ishiin jechuun dilii gurguddaa jechuun akkasitti nuti waan akkanaan daleen nuti ni daleen neetis yaada hin qabnu dalee guufis yaada hin qabnu waan akkanaa keessaa nu baasaa isin jechuu barbaanneti immoo warri komantiitis nuu miti asumaan akka jennu dhaamsa keenya nuu miti kanuma biraa barbaadanii jechuun dhaamsa isinii dabarsuu dhufne immoo tana booda immoo sa'aatii immoo baga gammaddan nuun jee immoo akkuma barra biyya kutti baga gammaddanii inni immoo ifiif dalagansaa yoo ifii dalagee malee hin beekne garuu mungkin isaan jechuun tana dura araba ibsaa akkuma isiin araban jaaladhee maraatee ture waa hedduudha oromos jaaladheetiin maraadhee jaalallee dandhamee maal jee waa hedduu tokko isaa haasa'u viidiyoo isaa jala deemtanii ilaaluu dandeessanii irra guddaa biyyummaan isaatu maraatummaa jechuun maraatan ni wayyaa malee ni fayyaa waan fayyuun qabu mungkin maraatummaa isaa duraan santu itti deebi'e ta'a waan akkasiisan malee nuti waan akkanaa keessa hin jirru keessaan baasaa isin jechuu barbaanneti. Asumaan immoo dhaamsa sa'aatiifis qabdu. Ati immoo jecha kun immoo si kabalchiisuudha. Baga gammaddanii isin itti godheettee ilma ol baatee laphee dhaattee himattee ni kafalta. Jecha kun si kabalchiisuudha. Akkasii naftoti. Atis gaayoo akkuma ibsatti maraattee nu jala baate malee abadan hin baatu. Gaba kaan hin bahu dandeessu. Wanni takka ibsaan jechuudha sababa hedduu ta'anii jechuudha. Kana hunda nuti bakka hidhameetillee sooressaan illee ture. Sababa hedduu jechuun maaliif nama hangasta akkasii dhimamee si jecha tumamee hidhamee jechuudha. Maaliif ati tumamtaa jechuudha waa hedduu ta'e jechuudha. Ati garuutu deebitee saa'iba dhugaa san yoo taate yeroo inni cafa qomusan sooressaan cafa qomu ani anaa baasii jee malee hin bo'uu fi hin kaane dhufteetis hin iyyaafannee hin laalle wanta kaan bira dhaaban. Baasuudhaafis yaadii goonee hanga ani hidhaa jiru kan hunda fayyadamee akka ta'u jiru jechuudha. Ati wanta akka gartee miti deddeemtee tumamaa jechuudha jirta malee saayiba kiyya leettee bira dhaabbannee iddoo qofa bira dheete sanuu an dhufee jireenyaa deemtee suudhaati yaa walii bira dheetee isaa dheete malee wanta akka gaafachuutu jirtu dheetee maal jechuutu jirtu eegamoo dheetee baga gammaddanii warri kana gootanis maalmaa jettee qomalaatti maal jechuutu nuti tana waa'ee yoo tarabbii taate malee waan nuti ilma namaati waan ta'eef waan akkanaa irratti darbuunis barbaachisaa miti jechuudha. Nama takka yoo qabuunaan dandeessitee yoo ta'es akkas malee nuti ibsaa sodaa fi sa'aat maal kanaaf miti. Achumaanuu eeggattoonni gama sa'aatii fi wantaatiin jirtan jechuudha. Warri isaa wajjin viidiyoo fa'aa martanii eessa jiranii firoof sooressaa maal jettanii harka bal'aa isiniif qabna viidiyoo bal'aa bakka nuti jirru ni beekta mana. Nagaan dhufuu dandeessanii akka ajaa'ibatti isin simanne jechuudha barbaanneti. Yeroo nuti shaara rafaa jirru jechuudha. Shaarratti loltanii shaara rafaa walitti akkasitti rakkoo biraa uumuu jechuudha. Nu mana fa'aa jiru mana yoo dhufne likitii bakka hanga tokko galtee waliif amanuutti waltuun ture jechuudha. Garuu osoo manatti faan dhufne shaara rafaa nama fiidanii waan biraa fa'aa keessa nama jechuudha jechuudha. Jechuun akkuma beekamu seera gabaa kan keessatti shaara irratti yoo wal loltu dhufanii askarrisi qabu jira siiduu jira waa meeqa jira. Bakka itti namni wal loluu jira itti wal ballamanii fakkeenyaaf dhiibti itti wal laallattu jira. Bakka sanis isinis ni beektanii nuti isin beekne jechuudha. Saniifuu raqama keenyas ni qabdanii wal beeknasi. Taa'ibsaadhaa itti dhiisanaati amma nuufi isintu wal faamaa goonaa kana goota. Taa'ibsaadhaa dhiisaa halas ibsaa amma maraatee jiraami. Maraata wajji wal qixxaannoo hanga fayyuu dhuma dhiigaa haa taa'u. Immoo warri sa'aatis ta'ee yookaan viidiyoo wajji waraabanii wal agarra maarreettanii dhadhaadaddan. Rakkoon qabu teessanis wal faamna. Sansuuta wal faamne isin. Rakkoon qabduuti hedduun jarjariin akkasitti isiniif geessi. Akkuma guddaan keessan ibsaanuu gaafa fayyaa qabu qabnee finnee guyyaa meeqa akkas goonee gadhiisni san nu rifachiisee fumaa gadhiifne fumaa qabneen nu rifachiisee gadhiifne. Isin immoo ibidda dhuguu teessan gaafa qabamnanitti. Oggona kan isiniin jiru warra hijiba isinitti hin fakkaatin dhaadannoo isinitti hin fakkaatin akka keessanitti afaaniin dhaadatu osoo hin taane nuti warra hojiin dalagu sanii. Akkasii abbaa saniitti hordoftoota xiyyaati waan akkanatti na yaadina jechuu barbaadeti maqaan nu balleessin tunitti ni baay'atte
numa usun yang kata natura angga isan tu juga dia ni usun turke ni heddum mesan warri komanti isini isin malen jirtu jini isin malen kabani yani nuti heddum mesani tanuma isini himu rufneti akkuma isin jenne jechuudha namoonni akkas jettanii firoo faatu maal buleetanii yaadan ani firoon dhimma wayyaa kana keessaan jiru jechuudha. Kanaafuu maal inni beekanii namni takka wal kabaja malee waliin sodaatu yeroo lolaaf inni dhufnaan shaarratti itti walolee ture innaa san egaan hidhaabee isallee bakka akkasuma inni meedhee yaada waan irra dhaabbatee gartee shaarana dhufee dhiyeessa kana adda baraaf raajee akkasitti yeroo inni dhufuu ibsaan bakka haala biraa akkasii jireenyaan hin dhiisee akkasitti amma yoo ibsaa disbitaatti jechuudha warrootan sa'aatii yoo jibbiintanii haasoo jirtanii bilaa jechuudha lubbuutti sanitti taphachuun fayyinaadha. Nuti amma dhugaasitti muudhaaf eegaaniin hidhamee biyya booda bakka agartee jireenya kanaa tasfaadhaan mul'isuun jira. Maaliif sababa takka maleetti shaarra bitee na fiidee garuu na hidhame sanis ani hidhamee jiru jechuudha. Saniifuu garuu ammaan tana jechuun ibsa ati garuu rabbi si haa fayyisu warroota sa'aatii fi warri sa'aatii hojjetanii viidiyoo martanii komodaa hojjetan jechuudha. Bakka inni taalan ookee wal agarraa akka ajaa'ibatti gartee yeroo bal'oo qabnaa raqama keenyaan qabdanii yeroo nu barbaadanitti nuuf dawwalaa garuu silaa raqama keessanuu kan jedhanii isinii dawwalee isin dhumna ture raqama keenya isinii hamilee jiru waan ta'eef keessan akkuma eeguu deessanitti yeroo nu barbaadanii deemtanii haasoo osoo hin taane miidiyaa irraa jechuun miidiyaa mukaa afaan kun faayidaa qabdu kootaati keessaan dubbisaa isin jenna ta'a akkasiitii hanqa viidiyoo biraatiin walitti deemnu nu faana turaa isin jenna.